ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya eegallee jirra. Chaayinaan ergama addaa Gaanfa Afrikaa keessatti muuduuf jetti. Dorgommii Ameerikaa fi Chaayinaan Gaanfa Afrikaa keessatti taasisaa jiran maal akeeka? Poolisiin inni irra caalaa hordofaatiin hin ture mootummaa Itoophiyaa appease gochuu ture. Mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa gargaaruudhaaf qophiidha. Aanaan Gumii Eldalloo to'annoo Waraana Bilisummaa Oromoo jalatti erga kuftee ji'oota 3 ta'uu qondaala mootummaa irraatii iyyaafannee jira. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa dargaggoo Hayimaanoot Badhaadhaa ajjeesetti hidhaa waggaa 21 muruu fi waan maatiin jedhan. Jira mootummaatii bahee Xuqur Ambassaa seenee, Xuqur Ambassaa keessa xalaasan qabatee namni kun seenee mucayyoo kiyya ajjeese guyyaa adiidha. Kan saganticha isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddasaati. Kan jalqabaatiin, manni murtii olaanaa federaalaa Itiyoophiyaa shamarree Haayimaanoot Badhaadhaa ajjeesuun dargaggoo himatame Dagginnat Warquu hidhaa cimaa waggaa 21 adabe. Waggaa tokkoo fi ji'oota 7 oliif adeemsa himataa irra kan ture dhimma ajjeechaa shamarree kanarratti manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi Lidataa murtee kana har'a dabarseera. Abbaan Haayimaanoot Obbo Badhaadhaa Fayisaa namoonni biroo ajjeechaa kana keessaa qooda qabaachuun shakkaman seeratti dhiyaatanii otoo hin gaafatamin hafan jedhanii komii isaanii BBCtti himan. Maalidha warri qoratu akkanumaan qormaata odoo itti yaadanii qoratanii meebii ji'a tokkoof ji'a lamatti dhumuu kan danda'u, waggaa tokko kun haga ji'a 8 kana qormaatamee dhugaan qulqulluu ta'e bu'ee ta'ee seeratti warri gaafatamuu qabu hin gaafatamne. Namicha tokkicha kan ergameetoo dhufeetoo ajjeese sani, inni ajjeesuun isuma kan ajjeese. Namoonni immoo haala mijeessan jiran jennee shakkina kana gadi bu'anii ragaa nurraa illee waan barbaadan odoo fudhatanii hin kenninaaf, waan tokko waan beennu kun haga ammaa waan tokko bakka dhimma kiyya awwaalanii irra ciisanii too jiran. Kun akkanatti namni galmee kana qabate haga ammaa waan kana nullee yaada nurraa fuudhuu didanii, iyyata keenya nurraa fuudhuu didanii, kan fuudhanillee hojiirra oolchuu didanii, akkanumatti kun bu'aa kana alamni akkana kuna godha akkanuma. Dhimma dhugaa mucayyoo xiyyaa haa ba'u. Nama kukutaa sagali fidee odoo fixini researcheriidha, eersii guyyaa 14tti fayyisu qoricha argatame jedhee argannaa 13 argatee dhabee, soba alaa jira mootummaatii bahee Xuqur Ambassaa seenee, Xuqur Ambassaa keessa xalaasan qabatee namni kun seenee mucayyoo xiyyaa ajjeese guyyaa adiidhaan. Warri reeshiin iyyitullee warri dhaga'ee achi keessa staffiin jiran, batalee warri bulchiinsa seenaa saayinsii sun odoo jiran, odoo dhagaan haala kanaan akka duutu na jalaa godhame. Namoonni sun amma aga ammaa irra jiranii namni isaan gaafate hin jiru. Warri du'a ishii argee, morma muramuu ishii argee irratti cufee deeme hundi hin gaafatamne seeran. Arguun nama du'e, nama qalame iyyanii iyyisiisanii qaama dhimmi ilaalutti ibsuu odoo qaban tolsanii sa'a 36 reeffachi ture. Kuni wanna hospitaalli Paawulos barreessan isinitti hima. Ragaa waan qabuun isinitti hima. Amma wanni isinitti himu kun hunduu wanna ragaa qabu, wanna sobatti hin daballe. Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa ta'uun kan tajaajilaa jiran Jeefrii Feeltimaan qondaala olaanaa biyyattii haaraan bakka buufamuufi. Gama biraatiin Chaayinaan Gaanfa Afrikaatti ergama addaa muuduuf akka jettu beeksisteetti. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran Jeefrey Feltman itti gaafatama isaanii gadhiisanii qondaala olaanaa biraan bakka buufamuuf jiru. Oduun kun kan dhaga'ame har'a Jeefrey Feltman gara Itoophiyaatti imaluun qondaaltota Itoophiyaa wajjiniin akka mari'atan erga ibsameen booda. Akka gabaasa Rooyitersitti, Eebila waggaa darbe irraa eegalee baatiiwwan 9 oliif dhimmoota ijoo Gaanfa Afrikaa irratti erga dalagaa turaniin booda Feltman ji'a kana keessa itti gaafatama kana gadhiisu. Tarkiitti ambaasaaddara Ameerikaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran Deevid Saatarfiild qondaala olaanaa Ameerikaa Feltman bakka bu'uudhaaf jiraniin. Saatarfiild hariiroo alaa Ameerikaa keessatti qondaala gameessa muuxannoo waggoota 40 olii qabanidha. Yeroo ammaa Itoophiyaa fi Tarkiin hariiroo gama dinagdee fi waraanaa cimsachaa wayita jiranitti qondaalli kun kan Itoophiyaatti muudamuuf jirani. Reuters maddeen sadii dhimmichatti dhiyoo jiran eeruun gabaasullee gama mootummaa Ameerikaan hanga yoonaa dhimma kana irratti wanti dubbatame hin jiru. Akka gabaasa kanaatti, durumaa Feeltimaan itti gaafatama kanarraa yeroo turtii waggaa 1 gadiif tajaajiluuf yaada qabu ture. Jeefri Feltman, maanguddoon ganna 62, gara caalu dhimmoota Itoophiyaa fi Sudaan irratti itti dhiyeenyaan hordofuun karaa dippiloomaasii furuudhaaf carraaqaa turan. Keessumaa Itoophiyaatti qaamoleen waraana keessa jiran dhukaasa dhaabanii mariitti akka deebi'an hojjetaa turanillee, ammatti carraaqqiin isaanii kun ija godhatee mul'anne. Bara turtii isaaniitti hariiroon Ameerikaa fi Itoophiyaa rakkoo godhatee ture furmaatan arganne. Inumaayyuu ilaalchi farra Ameerikaa Itoophiyaa keessatti akka dagaage xiinxaltoonni ni ibsu. Qondaaltonni Itoophiyaa Ameerikaanis ta'e Feeltimaan TPLF'if looguu jedhanii himataa turan. Isaan garuu himannaa kana hin fudhatani. Gama biraatiin, Ameerikaa wajjiniin morkachuutti kan jirtu Chaayinaan Gaanfa Afrikaatti ergama addaa muuduudhaaf ta'uu beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Waang Yiin Keeniyaa daawwataa wayita jiranitti miidiyaaleedhaaf ibsa kennaniin, biyyi isaanii naannichatti gahee ishee cimsachuudhaaf akka feetu himani. Deevid Saatersfiild akka bakka Jeffrey Feltman bu'an Ameerikaan mirkaneessitee jirti. Xiinxalaan siyaasaa fi hayyuu seeraa Dr. Awwal Aloo, Jeffrey Feltman durumayyuu fedha guutuun ergama Ameerikaan Gaanfa Afrikaa keessatti kenniteef hin fudhannee jedhan. Chaayinaan ergama addaa mataa ishee naannichatti muuduuf ta'uu ibsuun ishee, naannichatti dinagdeen garasitti gama siyaasaa fi waraanaanis olaantummaa argachuuf dorgommii taasiftu agarsiisaa jedhan Dr. Awwal. Feltman jalqabumarraallee wayita ergama kana fudhateetiin, muudama accept godheetiin wanta kanatti seenu, gammachuu guddaadhaan wanta kanatti hin seenne. Xiqqoo shakkii qaba ture namtichi. Egaa gara itti gaafatamummaa kana fudhateetiin gara hojii seene immoo, qabatamni lafarra ture baay'ee rakkisaa ture. Akka isaan barbaadanitti dubbiin jalaa deemuu hin dandeenye. Tooftaa adda addaa yaalanii, particularly Abiyyiin mootummaa Itoophiyaa appease gochuudhaaf yaalii adda addaa godhaatanii turan. Yoo yaadatte ta'e, haasaha United States Institute of Peace duratti godhe irratti, mootummaan Abiyyi biyya keessatti deeggarsa qabaa, mandate qabaa jedheetiniin, wanta asiin dura mootummaan Ameerikaa shakkii guddaa irratti kaasee ture gara duubaa deebiseetiniin dubbataatiniin ture. Poolisiin inni irra caalaa hordofaatiniin ture mootummaa Itoophiyaa appease gochuu ture. Mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa gargaaruudhaaf qophiidha. Abiyyiin gargaaruudhaaf qophiidha. Garuu mootummaan rakkina fi adda addummaa siyaasaa warra TDF wajjin jiru karaa nagaatiin hiikuu qabaa jedheetiin yaalii adda addaa godhaatiniin ture. Suni haala inni barbaadeen jalaa deemuu hin dandeenye. Feltmaanii fi Bureau of African Affairs State Departmentii keessa kan jiru ilaalcha irratti adda addummatu ture. Approach irratti illee adda addummatu ture. Kuni kan mul'isu, akkaan yaadutti, poolisiin Ameerikaa jijjiiramuu osoo hin taane, Feltman mataa isaatti akka nama tokkootti bakka kanatti yoo itti fuutaate jijjiirama barbaachisaa ta'e, constructive ta'e fiduu hin danda'u. Ilaalcha jedhurraa wanta fedhima isaatiin bakka san gadhiiseetiin waan deeme natti fakkaata. Jeffrey Feltman Gaanfa Afrikaa keessatti muuxannoo guddaa qaba jedhamee nama jalqaba itti amanamaa turedha. Kana hordofee immoo Chaayinaan immoo ergama addaa Gaanfa Afrikaatti muuduuf akka jettu ibsitee jirti. Taphni siyaasaa kun Chaayinaa fi Ameerikaan Gaanfa Afrikaa kana irratti olaantummaa siyaasaa fudhachuuf kan godhanidha moo dhuguma rakkoowwan biyyoota kanneen mudate furuuf jedhanii kan hojjetan isinitti fakkaata? Gaafni Afrikaa kun humnoota addunyaarra jiran baay'eedhaaf akka strategic areaatti ilaalamaatiin hin jira. Warri Chaayinaa fedhiin isaanii inni guddaan corridorii karaa dhihaatiin jiru, Indian Ocean kanarratti gara fuulduratti karaa dinagdeetiin barbaachisummaan isaa ol ka'aatiin akka deemu waan hubatanii fi naannoo sanarratti strategic footprintii qabaachuu barbaadan. Saniin ala Chaayinaa fi Ameerikaa jidduu addunyaa irrattiyyuu competitionii guddatu jira. Kunniin biyyoota amma addunyaarra jiran lamaan super power jechuu ni dandeettu keessaa kan jalqabaati biyya lamaan kunniin. Gaafni Afrikaa kuni naannoo haga ammaatti guutumaan guututti strategic influence warra dhihaa jalatti hin kufin keessaa isa tokko. Naannoon kuni naannoo humni qophaa'ee, saganteeffatee, resourceii barbaachisu baaseetiin controlii influenceii qabaachuu barbaadu qabaachuu danda'a. Kanaaf Chaayinaan achirratti gaheen isiin taphattu guddataatiin hin deemaatiin hin jira. Amma inumayyuu karaa dinagdee qofa osoo hin taane, karaa waraanaatiinis karaa siyaasaatiinis, akkuma amma jette, influenceii isaanii dabalaatiin hin deemaatiin hin jiranii jechuudha. I think dhaamsi isaan dabarsaatiin hin jiran dhimma kanaan wal qabatee, wayita ergamaa nagahaa mataa isaanii appoint godhan, Ameerikaanonni, walumaa galatti biyyoonni dhihaa, the West jechuudha. Itti gaafatamummaa addunyaa irratti qaban naannoowwan adda addaa tasgabbeessuudhaaf, dimookiraasii fiduudhaaf waadaan isaan seenanii itti gaafatamummaa fudhatanii hojjetaa jiran yookaan turan bakka gahuu hin dandeenye. Nuti immoo amma itti gaafatamummaa fudhannee inishatiivii fudhanneetiin rakkoo kana hiikuudhaaf itti kalaahuu qabna jechaa jiran jechuudha. That is the implication. Gidduutti immoo oduu gabaabseen isinitti hima. Itiyoophiyaan gabaasa Human Rights Watch mootummaan Itiyoophiyaa dhalattoota Tigraay Saawud Arabiyaatti deebi'an hidhaa fi biyyaa baasaa jedhu fudhataman qabu jette. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itiyoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii gabaasichi dhugaarraa kan fagaatedha jedhanii mootummaa irratti dhiibbaa gochuuf kan hojjetamedhaas jedhan. Sudaanitti namootni kumaatamatti lakkaa'aman bulchiinsa waraanaa biyyattii balaaleffatan. Mormiin kun ministeerri muummee Abdalla Hamdok dilbata darbe aangoo gadhiisuu hordofuun kan dhaga'ame. Magaala guddoo biyyattii Kaartuun masaraa pirezidaantii cinatti qaamoleen nageenyaa gaazii nama boochisu dhukaasaa turan. Imaltoota xiyyaaraan Itaaliirraa magaalaa kaaba Indiyaa Amiitsaar jedhamtu qaqqaban keessaa 125 kooroonaa vaayirasiin qabaman. Imaltootni 179 xiyyaarichaan kan imalaa turan yoo ta'u, namootni vaayirasichaan qabaman addatti fo'amuu isaanii qondaaltonni fayyaa biyyattii himaniiru. Ameerikaa magaalaa Filaadelfiyaatti balaa abiddaa gamoo iddoo jireenyaatti ka'e namootni 12 du'anii hedduun ammoo madaa'aniiru. Namoota du'an keessaa 8 daa'imman ta'uu dhaabbati ittisa balaa abiddaa Filaadelfiyaa himee jira. Miseensi paarlaamaa Keeniyaa miseensota kaaneef karameellaa hirtee guyyaa tokkoof miseensummaa irraatii ittifamte. Miseensonni paarlaamaa guyyaa guutuu seera fooyyessuu irratti erga wal falmaa oolanii booda hammi sukkaaraa qaama isaanii keessa jiru gadi bu'eera jechuun karameellaa hiruu dubartiin kun dubbattee jirti. Kan xumuraatiin, godina Gujii aanaan Gumii Eldallootti erga caasaan mootummaa gadhiisee hidhattoota harkatti kuftee baatii 3 ta'ee jedhan. Godina Gujiitti aanaan Gumii Eldalloo aanaa gammoojjii kan daangaa naannoo Somaaleetti argamtudha. Jiraattotni aanichaa erga aanicha harka hidhattootaatti kufteen booda baqatanii ba'an rakkoo nageenyaa fi hongeen rakkachaa akka jiran BBCtti himaniiru. Wanni achiin nu mudatee lafirra nu kaase hanqinni roobaa ka ta'e, rooba gayyaa, rooba gannaa, waraana ka ta'e, waraanni ammoo kashinee ka ta'e, haga ammaatti iddoo nu jirtullee nu gullufee, namni nurra jeesee, namni nurra madeessee, guyyaa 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 5 dhufee naannoo Gumii, naannoo Nageellee Boornaa kan dhumnu guyyaa 5 iddoo suntu dhufee adee namni nurra jeesiira, namni nurra ni madeessiira. Haga ammaa waraanni sun saajaan teetee nu aduu jira. Ganda Bulbul irra buqqaanee aanaa Gumii Eldalloo irra buqqaane. Rakkoon nuti dabarre, duri waraanni Shanee kun lafa qabatee, duri poolisii jira. Poolisii suni nag waliin dhowwan, misigi waliin duunna, waliin naannu waan isiin kaateef hin beeknu, nu gadhiisanii kaanii waraanni kaan lafa qabatee kashanee madhamaatiin kagarii baqatee, kagarii achi tafee, gargar bannee madhamaatiin wanni nurri ga'e. Waraanni eegas dhumnellee nu maduu jiraanuyyuu bakka hadhanii agartee obboleessi kiyyaa fi kiyyallee irra nurra ajjeesaa turan. Gumii Eldalloollee ajjeesanii achi eegi kaanellee, eegi Nageellee Boorana dhumnellee narra ajjeesanii jiran. Gaafa ganda Bulbul jirru ajjeesanii, obboleessi aranka Liiban ka jedhanii obboleessi kiyya ajjeesanii jiran. Itti gaafatamaan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa Gumeel Dalloo obbo Saaraa Jibichaa BBCtti akka himanitti, sababa Waraanni Bilisummaa Oromoo isaan ABO Shaneettiin jedhan aanicha to'ataniif caasaan mootummaa erga aanicha guutummaatti gadhiisee bahee baatiiwwan 3 lakkaa'amuu dubbatan. Amma aanichi erga tajaajila uummata kennuu dhaabeetti buqqa'ee haa buqqa'ee buqqa'ee maanaan ji'a sadaffaa isa lakkoofsa jira, ji'a 3 ga'eera. Amma aanaan tajaajila uummata kennuu malee san iddoo gubbaa jaarsitti hin kennaa hin jiru. Guutuu ka'eera. Aanaan Gumii Eldalloo amma hidhattootatu to'atee jira jechuudha. Sochiiwwan hundayyuu diinaan ka to'atame waan ta'eef xiyyeeffannaa adda barbaaduu fi ammatti harki diinaa aanaa kee jiru jechuudha. Tajaajilli mootummaa homtuu aanaa san keessa hin jiru amma. Ammatti hin jiru. Manneen barnootaa, barattoonni manneen barnootaa duraan achi baratu turan achi buqqamattiin akka naannoo magaalaa Nagelee Booranaa buqqaanii akka baratan taasifamaa jiru. Dhaabbileen fayyaa kan duraan turan, tajaajilli dhaabbileen fayyaa kan duraan achi kennama ture hundi buqqa'eettiin gama seeraan ka'eettiin armatti uummati garra buqqa'eettiin uummati addaan qoodamee, uummati gamni tokkin warri horiin jiraatu, warri saan jiraatu achi yoo asattafu, uummanni magaala keessa ture akkuma sun waraana mootummaa afaan buqqa'eettiin am naannoo magaalaa Nagelee Booranaatti argamaa jechuudha. Uummati naannoo buqqa'eetti hin jira. Amma uummati kun walumaa galatti abbaa warraa gara 3000 fa'iitti naannoo kan qubatee asii nama gara abbaa warraa 3079 kan ga'u naannoo kan buqqateetti naannoo kan jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa galgala kanaaf qopheessine asuma irratti xumurree jirra. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddisaan ture. Hordoftoota amantaa kiristaanaa mara kan boru ayyaana qillee kabajaniin bagattiin isin ga'e isiniin jenna. Hirphaa Gammachuutu qopheesse. Boru walitti deebinaa, halkan gaarii.